فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. أنزل jechuun Rabbiin ni buuse jedhuga, من السماء jechuun duumessarraa ni buuse, ماء jechuun rooba ni buuse Rabbiin. فسالت jechuun ni yaate, أودية jechuun laggeen ni yaate jayya, بقدرها jechuun qixa siiraatiin lagni hundinuu ni yaate jemma. صغيرة أو كبيرة, xiqqoo taatu guddoo taatu lagni dhagee qixa siiraatiin ni yaate. فاحتمل السيل jechuun galaanni sun ni baate, زبدا رابيا hoomacha tullaawaa yookiin hoomacha tasabbaa ta'e jechuudha. رابيا jechuun tabba qagayu. ومما يوقدون عليه في النار, akkasuma ammaasii waan isarratti qabsiisan san irraa ta'aadha. في النار ibidda keessatti wanta baysan san jechuma hayyee sanirraa isaadha. ابتغاء حلية faaya barbaaduudhaaf, faaya wanta bareeduminaaf fayyadu, أو متاع jechuun yookiin meeshaa manaatii fi meeshota adda addaatiif waan ibidda keessatti guban sanirraa زبد مثله je. Akkasuma ammaasii soomachi akka bishaanii sun ta'aadha. Asitti Rabbiin maymaaqa yookiinis fakkeenya lama godhe janamma. Fakkeenya tokko bishaaniin godhe, hayyee tokko immoo garagalee sibiilaan godhe jechuma. Rabbiin maal jemee? كذلك jechuun akkanatti, يضرب الله الحق والباطل Rabbiin godha fakkeenya, الحق والباطل jechuun haqaa fi baatila fakkeenya godha. Hayyee, fakkeenya haqaa fi baatilaati fakkeenyi lamaan kuni. فأما الزبد jechuun ammoo hoomachi suni فيذهب jechuun ni deema, جفاء jechuun darbama haala ta'een jechuma. Baatilli hoggaa dhugaa bira dhufe ni deema jechuma. وأما ما ينفع الناس ammoo wanni nama fayyadu, فيمكث jechuun ni hafa yookiin ni ta'a, في الأرض dachee keessatti ni hafa yookiin gadi hafa jechuuf deemamma. Maalime wanni nama fayyadu sun? Bishaan yoo ta'es bishaan qulqulluu sanii, sibiila gartee ibidda keessatti baysan san yoo ta'es, hayyee sibiila qulqulluu jalatti hafu sanii. كذلك jechuun akkanatti, يضرب الله الأمثال Rabbiin fakkeenya godhee nu garsiisa, fakkeenya haqaa fi baaxilaa jemma. Amma bakka tanarratti mee hayye فسالت أودية بقدرها fajee kuni qixa siisin أودية jechi jiru kuni maalimma? Inni container jan yookiin weelkaa qodaa wanni sun keessatti qabamtu jechuudha. Kana jechuun maaliree? Oodiyaan qalbii namaa baana. Qalbiin ilma namaa sun wal adda jechuudha. Gariin ilmi baay'ee baatti, hayyee gariin wooma xiqqoo fudhatti. بقدرها jechuudhaan ilmi isiin fudhattu san nu hime jechummaasitti. Ilmiin tun qalbii ilma namaa keessatti qixuma dandeettii siidhaatiin, qixuma dandeettii qalbii saniitiin hafe jechummaa. As keessa immoo baaxilli yoo dhufe, hayyee baaxilli dhufu kun haqa kanaa wajji taa'uu hin danda'u, ni deema. Akkuma bishaanis qulqulluun jalatti hafee hoomachi dhabamu, akkuma ammaasii sibiilli baysan suni wanni bayfame sun hafutti, hayyee haqni ni hafa, baaxilli immoo ni deema gubbuma raja. Zaahira kana hoggaa laalle baaxilli nama hundaa fi gara duraa kana bareedaa fakkaata jechuudha. Waan gubbaarra bahuuf, haqni immoo jalarra waan jiruuf, baaxilli kun gubbaarra haramee kuteeti haqni dirrebbaa jechuudha. Saniifuu qalbiin ilma namaa tuni qixa dandeettii siidhaatiin imaana fudhatti, qixa dandeettii isiitiin ilmi fudhatti jemma. Ammoo fakkeenyi waan kana hadiisa keessaas baay'eedha. Ergamaanis akkasuma ilmiin Rabbiin naan erge tuni akka rooba samii bu'uuti jedhee fakkeessa jechuma. Wanni kanaa baay'eedhaatiitu jira Quraana keessaas ta'e hadiisa keessaas. للذين استجابوا warra owwaataniif tahaadha. لربهم jechuun Rabbii isaaniitiif warra owwaataniif الحسنى jechuun jannanni isaanii taadha. Warra owwaatan jechuun haqaa fi baaxilli duraanis addunyaarra jira dhugaadha. Warri haqa qabatanii jala deeman sun warra Rabbiif owwaatan jaaman. للذين استجابوا لربهم warra Rabbii isaaniitiif owwaataniif taadha الحسنى galanni bareedaan yookiin jannanni bareedaan sun isaanii taadha. والذين لم يستجيبوا له warri Rabbiif hin owwaatin, لو أن لهم odoo isaanii ta'e ما في الأرض جميعا Wani dachee keessaa kun hundi osoo isaanii ta'e akkasuma maatii wamislahu ma'ahu je qixxee waan dachee tana keessa jiruutis jechuu fakkaataa waan addunyaa tanarra jiruutis osoo isaanii ta'e lafta doobii waan saniin if baasan azaaba duraa ifi furanii fidaa fi godhanii fichi kennan jechuuma bu'aa biraatiif hin oolchanii. Ulaa'ika isaan akkasiisan lahum isaanii taadha suu'ul hisaabi qormaanni fokkataan isaanii taadha. Ayyee qormaata hamaa rabbiin isaan qorata jechuuma guyyaa san bakka duwwaa guutii rabbiin dura kaaya jechuuma wamaa waahum jechuun galoon isaanii jaannamu ibidduma jaanname malee gara biraan deemani. Wabiital mi'aad jechuun firaashni jaannamtu waywaa hammaatee janaa uume niin beekaan ka inni hamaati. Saniifuu haqaa fi baatila hoggaa gartan akkuma jala deemaa malee baatilan hordofinaa jara rabbiin. Afaman ya'lamu jeemma garagalee afi namni beeku annamaa unzila ilayka wanni gara keetti buufame kuni min rabbika alhaqu jechuun rabbii keetirraa wanni si buufame kuni alhaqu jechuun haqa ta'uu namni beeku kaman huwa a'maa jechuun akka nama waan kanarraa baqeeni ta'e jechuun ayyee kaman huwa a'maa jechuun akka nama jaamaa ta'e haqa kana arguu dideeni ta'e duuba saniifuu namni haqaa fi baatila adda argu akka nama haqaa fi baatila adda hin beekne sanni ta'e hin taane jemma. Istifaamni ayyee istifaaman inkaariyyiidha akka tokkoo miti jarri kuni jemma. Innamaa yatazakkaru jechuun barka gorfamu ulul albaabi jechuun warruma lubbuu aqlii qabdu lubbuu fayyaa qabdu warra qabani. Ulul albaabi jechuun ulul uquuli saliimati jechuun warra aqlii fayyaa qabdu qabanii gorfamu malee namni kun hin gorfamu. Isaan sun eenyufaadha dhiiroome warra akkami? Alladhiina yuufuuna isaan sun warra guutanii bi'aadillaahi jechuun addii rabbii warra guutanii walaa yanquduuna almiisaaqa jechuun addii san kan balleessine kan diigne jechuun miisaaqii fi addii garaagarummaan maali? Addii yoonii fi kakuudhaan gajjabeeffamtee miisaaqatti olii xiyyan amma walaa yanquduuna kan diigne almiisaaqa jechuun addii kakuudhaan gajjabeeffamte san warra hin balleessine saniifuu nama munaafiqan ta'in jechuuf deema. والذين يصلون jechuun warra maxxansani maa amara Allahu bihi waan rabbiin isatti ajaje ayyuusala maxxanfamuudhatti waan rabbiin ajaje warra waliin maxxansani jemma firummaa rabbiin maxxansaa jiru ni maxxansan fira fiiti kitaaba rabbiin bakka takkaatti amanaa jiru bakka takkaatti amanan isaan sun warra akkanaati jedha. ويخشون ربهم jechuun rabbii isaanii warra sodaatanii ويخافون akkasuma ka sodaatanii maasiiti suu'al hisaabi ayyee dhuga qormaata hamaa san jechuu alhisaaba sayyi'a jechuudha. Min idaafati sifati lilmawsuufi jaaniin himma ibsa maqaatii eenyutti idaafaa godhe makkuma sanitti idaafaa godhe rabbiin suu'al hisaabi jechuun alhisaaba sayyi'a qormaata hamaa guyyaa qiyaamaa ni sodaatan jarri suni warra aqlii fayyaa qabdu qaban himu jiramma rabbiin. Walladhiina sabaruu isaan sun warra oobsan maasiiti ulul albaabiin sun jechuu ibtigaa wajhi rabbiin jechuun fuula rabbii isaanii barbaaduudhaaf waaqaamu salaataa warra salaata sirreessanii hojjetanii waan faquu isaan sun warra kennatanii mimmaa razaqnaahum waan nuti isaanii kennine irraa ka kennatanii sirran jechuun dhoysaa fi wacalaaniyatan namattis mul'isanii warra kennatanii san isaayya wayadra'uuna warra deebisanii bilhasanati toltuudhaan assayyi'ata hamtuu namni isaanitti hojjete yookiin hamtuma isii hojjetanuuhu toltuudhaan boodarra dhufanii dhabamsiisan jechuun ta'uu adda addaatiin. Ulaa'ika isaan akkasiisan lahum isaanii taadha uqbaddaari manni boodaa sun isaanii taadha jemma addaarul caaqibatu jechuudha. Manni boodaa bareedduun suni yookiin uqbaddaari jechuun ayya dhugaadha booddeen faarfamtuun sun isaanii taatuudha. Jannaatu adrii jeeti beeynummaanu ayyee ooyiruun qubtumaa sun isaanii taatuudha. يدخلونها جتون سين سينا ومن صلح جتون نمني طلوس سينا ما سيتي من آباء مبوطة ثاني را نمني أويروسا سينو طلوس سينا جي وأزواجهم جتون أقسم ما سي ورين ثاني تيفي وذرياتهم المان ثاني را نمني سينو طلوس سينا ما ورا سينو طل فاجري ورا طلتون هجتين خاشركي هجتني جري ورا على التيفا ورا جهنم سينا بانا والملائكة ملائكة خنا قبادان يدخلون عليهم ثاني سينني من كل باب ولا شفان التسين أنقريون أما جنة مال جانين ديرو يقولون لهم إسان النجام ملائكني سلام عليكم نجني سنرت أجرات بما صبرتم جتوا وان أبتسني جتا باتين باتي سببي جادا سببا أبتسني فنعم جتوا واتولي عقب الدار من بودا بريدا سوين مغاري رجم ربين والذين ينقضون أنفال خنامو منافق توتا دبچو دي مغاربين والذين ينقضون ورديغا عاد الله يجون عبد ربي خديغا من بعد ميثاق ايغا ربي دوغا ايغا ايسا سنججبيسو تيجتو خقودان ويقطعون جتون قدمورا ما امر الله به ان يوصل ربي ولما تنفمورت اججي ادباسا ادشرا ويفسدون في الارض دجي غيدت والربدي وجتيا اولئك ايسان كثيرا لهم اللعنه أبارتي ثاني سادة ولهم ثاني سادة سوء الدار من همان من فوقتان جهنم سن ثاني سادة الله ربي يبسط الرزق يشون كناني بلسا لمن يشاء نما فريق كناني بلسا ويقدر يشون خفرت تكي سمويا وفرحون جمدا بالحياة الدنيا جرما الدنيا تنتي جمدا منافقون تنيفو مدالي سام بيخن رزق ربي تنجي جودا رزق ربي نما جالتو كنا خن جالن إراقبت حاجة تبي خن جتما تنيفو ور كافر توتاني جمدني بالحياة الدنيا جرما الدنيا تنجمد من بريدا تنبيتني وما الحياة الدنيا جرون الدنيا توانتاني في الآخرة جتم بالنسبة الآخرة آخرة نبقى والبرك أبني إلا متاع جتوني أنا نمتك شوم لي وانتاني جما أي بشنن ما يرو غبابا راسي ويقول الذين كفروا والكفرين جاين ما كيس دبره لولا أنزل عليه محمد رتي بو فمني آية جتو معجزة من ربي ربي سار ما تنبو فمني جان قل جئت إن الله يدل ربي تجلسا من يشاء نوفل ربي جلسا ويهديني كجلس إليه غريتني كجلس من أناب نما توبة بيامتو جترا نما توبة جم شريفوما أي معجزة مال رابر باتنجي أي جلنا في كجلو ربي بلجرتي ما يدير ويسان سني الذين آمنوا جت من أنابان سني الذين آمنوا إسان سورين أمنني وتطمئن جتون قد تزجبويتو يخيقني جمد قلوب قلب إنساني بذكر الله جتون عند ذكر الله يرو ربي ذكرا جتون مدى ذكر ربي وغاركة قلبي إنساني تزجبويتي على ميدا جابوري قرى فردا ربي بذكر الله جتون ذكر ربي تطمئن القلوب قلب مؤمن توتا جمت جمّا كافر توتا مو الدنيا جمت جنة دبرتنجا مؤمن تزجبير كتو ماليني أيه يوغا ذكر ربي كتير تزجباوا هنومان كافر توتا سنو سلا ذكر ربي تنركتني تزجبوي تزمانو الذين آمنوا جتوني ورين أمنني وعملوا الصالحات تلتو جتن طوبى لهم جتون ثاني الجنة سعادة طوبى جتون جنة جتما يخي طوبى جتون مأخوذ من الطيبة بوتان غاري ثاني تاتودا وحسن مآب جتون أكسم ديبين بريدان ثاني تارجي طوبى يخي اسم شجرة في الجنة مقام جنة خيت جروتي خاني نمتي جلسا ديمو قادي تساجل وقادي انت وقادي بقوتو namni farda coollee yaabbatee gulufsiisu waggaa 100 guutuu deemee kajala qaxxaamuree jalaa ba'uu hin dandeenye jaan saniin xuubaa je'amaa jaangaa yookiin xuubaa lahum jechuun biyyee jannataa urgooftuu sani jaan kana jechuun maali walumaa galattuu jannanni isaanii taadha wahusnu ma'aaf jechuun deebiin bareedduun isaanii taatuudha kazaalika jechuun akkanatti arsalnaaka si ergine yaa ergamaa je fi ummatin jechuun ummattoota أدخلت يجون دبرت خيسا من قبل هايسيران درت أمم أمتون بايين كنيسيران درت دبرت خيسا تيرجنياتي ما شر شارع ديما بودر دفته لتتلو عليهم وكيسان التي قرأتوا فيها الذي أوحينا إليك وأن درقيتي وهيقون قنا وهم هالا إسا يكفرون بالرحمن ربي كفرني جيتو إسان ما كفر قنا إسان ما رحماني فرجو ديتي كفر قنا أيه كيسان التي قرأتوا في إرجن جمّا ووسي وولال قدقا وهم جملة مال تاتي حالة وديمتي Wahum yakfuruuna birrahmaaniin haala isaan rahmaanitti kafraniini. Maal jedhanii qaaluu waman rahmaanu jedhan ayata biraa keessatti hime maali rahmaan anasjudu limaa taamurunaa jedhan waan ati itti nu ajajjuufi sujuunnaa hin sujuunnu jedhan akkuma guyyaa Hudeybiyaatu bismillaahi irrahmaani irrahiim je'ee barreessinaan ergamaan akkas jii barreessi je'ee Ali ibnu Abi Xaalib barreessinaan hin ta'u je'ee didemma ayyee Suheyl ibnu Amrii hin ta'u wanni kana Rahmaaniin maali waan inni ta'e hin beeynu jedhanii didan jaruma kana irratti ka quraana kana qaraatuuf si ergine nuti yaa ergama qul je'ati yaa ergamaa kiyya huwa rabbii rahmaaniin suni rabbii kiyyaa bari laa ilaaha illaa huwa kan gabbaramaan isa malee hin jiru alayhi tawakkaltu ani isuma irratti hin hirkadhe wa ilayhi mataabi jemmaas akkasuma garuma isaatti mataabi jechuun deebuun kiyya jemma mataab jechuun deebiin guyyaa qiyaamaa garuma isaatiin deebi'a yookiin mataab jechuun tawbachuun kiyya ayyee dilii irraa deebuun kiyya garuma isaatti malee gara waan biraatti hin deebuu jechuun anaaf jechuunis deebii jechuudha mataaf jechuunis deebii maali? Ee Nabi Muhammadiin kana jechuun jira. Min qabliyaa uumamuun jee. Eeyyuwa ummattoota isiidhaan dura ummattoonni baay'een dabarte keessa si ergine. Amma ummata kee kanaan dura fakkeenyi ummata tanaa baay'ee dabree ummata nabiyya Nuuhii dabree, Luuxii dabree, Huudii dabree, Shu'aybii dabree, Saalii dabree akkasuma ummata Iisaa darbee ummata Muusaatiitu dabre jechuudha. Kanaafuu ati eegalaa miti jechuudha ergamtoota keessaa warri si fakkaatus dabree ture akkuma keetti kijibsiifamanii akkuma uummanni kee cinaan tokko sitti amanee cinaan tokko si kafretti uummanni isaan sanis akkasuma godhee ture. Isaanitti maal ta'e jechuudha ati isaan jala deemi fabiudaa muktadi jechuuf deemamma. Tasliyaa jedhanii waan akkanaa uummattoota dabre dubbachuun akka ergamaan waan kana qalbii keessa fidatee tasgabbaa'u jechuuf rabbii waan akkanaatti hima. Waloo wanna quraanan jechuun odoo quraanni ayyee odoo kitaabni jechuuma jechi quraana jiru kun kitaaba jechuuma jedhan maali kitaabnummaan samii irraa buufame hundinuu quraana jedhamuu ni danda'a jedhan Tawraatis ta'e Zabuuriis ta'e Injiilis ta'e waloo wanna quraanan jechuun odoo kitaabni suyyirat bihil jibaalu gaarri isaaf jecha bakka irraa oofamtu odoo jiraate ookutti as bihil ardu jechuun yookiin kan dachiin isaaf kutamtu jechuuma kan dachiin sababaa isaatti cittu yookiin kan dachiin isaa jecha babbaqaytu odoo jiraate ookullima bihil mawtaa kan sababaa isaatiin ayyee warri dhume hundi dubbifamu odoo jiraate lakaana haazal quraana silaa quraanuma kana ta'a jemma lakaana haazal quraanaan ni gatame janasirraa jawaabni looyidhaan ni gatameetti godhachuu qabdan amma odoo kitaabni suyyirat bihil jibaalu jechuun gaarri isaaf jecha bakka irraa oofamtu odoo jiraate ookutti as bihil ardu jechuun yookiin kan dachiin isaa jecha babbaqaytu kan dachiin isaaf jecha kutamtu odoo jiraate ookullima bihil mawta kan isaaf warri dhume dubbifamu odoo jiraate lakaana haazal qur'aana ilaa qur'aana kana ta'a kitaabni akkasii suni bal lillaahi al-amru jamii'an wanni hundinuu rabbumaa fi qajeelloo fi jallinni ni tamma afalam yeey'atu jemma afalam yeey'atu jechuun alladhiina aamanuu je ta warra amane kanaaf addan baanee jechuu afalam yeey'atu jechuun afalam yatabayyan janamma kan hubannee je rabbiin alladhiina aamanuu warri amane kun hin hubannee je allow yashaa'u allahu rabbiin odoo fedhee lahadannaasa jamii'an nama kana hunda ni qajeelcha hin hubanne isa warri amane kuni hubachuu qabanii bar jechuudha amma yeroo sayyaa qiraatummaan akkana qaraatuu ni jirti jedhan afalam yatabayyan alladhiina aamanuu allow yashaa'u allahu lahadannaasa jamii'an qiraatiin jettee qiraatuu ni jirti imma yookiin afalam yeey'as jechuun ta abdii murannee je alladhiina aamanuu jechuun warri amane kuni min iimaanil kuffaari jechuudha amanuu kaafirtoota irraa abdii murannee san mallee ni amanan jaaniituma kitaabatti himaniisa kun bar ummata amanuu miti alloo yashaa'ullahu jee ati eegalemma rabbiin odoo fedhee lahadannaasa jamii'a nama kana hundaa'u rabbiin ni qajeelcha kaniifuu rabbiitun fedhiniiniti tanaaf hin qajeelin kun jarri walaa yazaalu alladhiina kafaruu warri kafre kun hin deemu tusiibuhum jechuun isaan tuquurraan deemtu bimaa sana'uu hamtuu hojjetan tanaaf jecha qaari'aatun jechuun qalbi cabsituun jechuun wanni isaan qalbii dhooytu jamma Amatuuma wanni isaan qalbii cabsota akkanuma dhufte jechuudha. Oofta hulluu jechuun yookiin qubatuurraan deemtu qariiban min daariim jechuun dhiyoo biyya isaanii yookiin dhiyoo mana isaanii qubachuurraan deemtu balaan adda addaa amatu. Hattaa yaatii aan hanqa dhufutti waadullaahi baallamni rabbii guddaan sun hanqa dhufutti addunyuma tanarrattuu kaafirtoota wanni qalbii cabsu hin dhabamtu. Wanni isaan kana if jibbisiisu yoo isaanitti illee bu'uu baatti ollaa isaanii buuti jaabarammaa. Inna Allaha rabbii laa yukhlifu l-miicaada. Baallama isaatiin hin diigu jechuudha. Kaniifuu baallama lafa kaa'ee jiraati kan guutumaaf ta'a jenna. Maal jechuun kaafirtoonni yeroo jiraatu addunyaa kanarratti musiibma guddoo takka irraa eegaa jiraata jechuudha. Munaafiqa fa'aa yoo sodaatte hogguun dawooma isaan qalbii cabsuutu baay'ata. Nama waan firraa eeganiif jecha namni nama firraa eegu hogguu takka illee tasgabbiin hin jiraatu. Kaniifuu amatu waa'uma isaan mataa keessa dha'uutu itti bu'a jamma. Walaqad istuuzi'a jechuun ashoofamee ture bariyaa ergama. Yookiin walaqad istuuzi'a jechuun kishinaan godhame. Birusulin min qablikaan ergamtoota siin duraattis kishinaan godhamtee bariyaa. Faamleeytuu jechuun qabaniin qabe. Qaaxarooniin dheeressee lilladiina kafaruu warra kafreef qaaxarooniin qabe. Dhumaa qastuum jechuun achi booda isaan niin qabe immoo hoggaa guyyaan dhumu. Fakkeeyfa kaana iqaabi. Mee qixaanni kiyya sun akkamii fi kami ta'e jedhe. Akkaan goggodhen garree je uummata Nuufaa, uummata Huudfaa, uummata Saalifaa, uummata Shu'eybifaa akkaan godhen garree jemma. Afaman huwa qaa'imun jemma rabbiin garagalee. Afi inni dhaabbatu yookiin inni tiisu jechuudha. Afaman huwa haafizun alaa kulli nafsin afi rabbiin tiisu kun alaa kulli nafsin jechuun lubbuu tana hundarratti inni tiisu bimaa kasabat jechuun waan isiin hojjette katiisee quba qabu. Kaman leeysa kazaalika akka nama tiisuu hin dandeenye sanni ta'ee jemma. Amma dhugatti rabbii fi wanni biraa walitti damteetuma dhuga walitti qixxeeffamuu taatii je hin taane. Uummanni kun duuba akkamiin rabbii shariika godhanii waan biraa maaliif rabbii wajji gabbaramne? Rabbiin hojii ilma namaa tana takka takka jala deemee quba qaba. Afaman huwa qaa'imun jechuun afi inni teessu alaa kulli nafsin cufa lubbuu irratti bimaa kasabat waan isiin hojjettu tiisee ka quba qabu kuni. Kaman leeysa kazaalika akka nama akkas hin ta'inii ni ta'ee je hin taane jechuudha deebisaan istifaman hin kaarijiidha. Wajaaluu lillaahi kanuma tana harkan rabbiif ni godhayya. Shurakaa jechuun shariikan rabbii godhanii gabbaran. Qul sammuuhum mee isaanuma sanuu maqaa nuu dhawaa ji'iini. Hayyee silaayis maqaan rabbi biraan moggaafamne ifumaaf itti moggaafattanii mee maqaa nuu dhawaa ji'inimma. Ni dhageenyaatii mee nuu lakkaawaa warra shariika rabbiiti jettan san. Am tunabbi'uunahu jechuun sa isin rabbiif himtanii jemma. Bimaa laa ya'lamu waan rabbiin quba hin qabne. Fil ardi dachee keessatti rabbiin huqinnaa kenneef hin jirre kana rabbitti himtanii ji'iini. Am bidaahirin minal qawli jechuma gubbaarraa kana jettan moo akkamiree wooma ragaatti hin qabne takka jechuma. Am bibaaxilin minal qawli jechuma kijibaa jettan moo akkami. Zaahir jechuun baaxil jechuu jaan asitti waan irraa fedhamimma. Am bibaaxilin minal qawli jechuun jechuma dhugaan ta'in ka kijibaa tokko jettaniisa. Garree dhiise waan isinitti jirtan. Bal zuyyina jechuun barni miidheeffame jedhe Rabbiin. Lilladiina kafaruu warra kafre kanaaf ni bareeffame. Makruhum jechuun yaa hamtuu isaan hojjetan saniitiitutti miidheeffame. Makruhum jechuun tooftaa isaan baasan saniitiitu waan gaariitti fakkaate itti bareeffamimma. Wasudduu jechuun isaan kun ni dachaafamani. Ani sabiilii karaa rabbiirraa ni deeffaman wauma kana gaarii fudhataniimma. Tooftaa silaa isliminnaa balleessuuf hojjetan sana waan gaarii isaanii fakkaatee halkanii guyyaa sanaa jecha hirriba dhaban amma. Wama yudlillaahu nama rabbiin jallise famaa lahu jechuun isaaf hin taane min haadiin jechuun haanni isa qajeelchu inumaa hin jiru hanqa fedhanii daawwalanii samma. Famaa lahu jechuun isaaf hin taane min haadiin jechuun qajeelchaan isaaf hin taane abbaan fedhe isa qajeelchuu hin dandayu. Wasudduu bakka xiraatiin sun jettu wasadduuta jettuu jira janamma. Zuyyina miidhayfameeti wasadduu jechuun nama dachaasani. Ani sabiilii karaa rabbiirraa nama dachaasaa jiran jennee fassaruu dandeenya. Lahum isaanii ta'aadha. Azaabun jechuun qixaanni cimaan filayaati duniyaa. Jiru dhuga dhuga azaabun jechuun qixaanni xiqqaan isaanii ta'aadha. Filayaati duniyaa jiru addunyaa tana keessatti adaba xiqqaa qabanimma. Wal azaabul aakhirati garuu haa ta'ummu azaabni Isa akhiraa saniitiitu ashaqqu jechuun irra cimaadha. Addunyaa kanarra kanummaan addunyaa kun yeroo cimu ni qaba. Abaduu immoo saniitiitu ashaqqu jechuun irra jabaadha. Wamaa lahum jechuun isaaniif hin taane. Minallaahi jechuun rabbii gaditti. Min waaqin jechuun waaqni isaaniif hin taane jemma ka isaan tiisu. Waaqi jechi jiru maali? Tiisaa jechuudha. Waaqni gabbaramu rabbii gadi tokkolleen hin jiru jechumaaf waan biraa gabbaranii ma. Masalul jannati allati wu'idal muttaquuna. Fakkiin jannataa warri rabbi sodaatu baallama godhamee suni. Mee siftisiidha jechuuf deemamma. Ayyee sifatu waa jechuun sifti jannata sanii tajrii jechuun ni yaati. Min taatiyaa jala jannata sanii ala nahaaru. Laggeen jannata afran sun jala siidha yaati. Ukuluwaa jechuun midhaan isiidha. Daa'imuun jechuun wali dhaabbataadha. Ayyee wazilluwaa akkasuma maatii gaaddifni siidhaati yookiin caayaan isiidhaati. Hoggayyuma jira jaanamma. Yeroo takkallee aduun hin jirtu. Gaaddisa malee caayaa malee hoo'iniis hin jiruuti. Tilka jechuun isiin amma himne suni uqba alladhiina taqow jechuun booddee warra rabbi sodaataniiti. Sanitti booda aanuu ta'a jechuun warri rabbi sodaatu gaa. Wa uqbal kaafiriina annaaru. Garuu jemma wa uqbal kaafiriina booddeen kaafirtoota annaaru jechuun ibidda malee waan akka isa hin harkatu. Walladhiina aataynaahumul kitaaba warri nuti kitaaba isaanii kennine yafrahuuna jechuun ni gammadan. Bimaa unzila ilayka waan gara keetti buufame kanatti ni gammadan je. Ahlal kitaabirraa warrumaan quraana kana gammadeetti amanu ni jira. ومن الأحزاب jechuun hizbii sanirraa ni jira jemmaas. Man yunkiru jechuun warra diduu jira. Ba'dahu garii quraana kanaa warra dura dhaabbatee diduu jira je ahlal kitaabumarraa. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya. Innamaa umirtu jechuun anniin ajajame. Ana abudallah rabbi gabbaruttiin ajajame. Walaa ushrika bihi shay'an rabbi tuumaa qixxeessuu dhabuttiin ajajame jiinitti himi. Ilayhi ad'uu garuma isaatii waama. Wa ilayhi ma'aabi deebiin kiyyaas garuma isaati. Yaattii mutakallim irraa gate gaa ma'aabii jechuun deebiin kiyyaas gara isaati. Saniifuu ani addunyaarraa hanqaan jiru garuma isaatii waama malee wanta biraa akka gabbaraa jee gara biraatti yaamu ani yaa. Wakadhaalika jechuun akkuma atuu gartu kanatti jeemma rabbiin ergamatti himee anzalnaahu jechuun quraana kana ni buufne. Hukman arabiyyan jechuun murtii ayyee afaan arabaa haala ta'een ni buufne. Hukmiidha amma inni kun murtiidha. Haqaa fi baatila adda baasuu keessa jira. Arabiyyan jechuun afaan arabaatiin. Wala in ittabaata wallaahi yoo deemte ati yaa ergamaa. Hawaa'ahum jechuun fedhii kaafirtootaa san jala yoo deemte. Baadamaa jaaka jechuun eega waan si dhufeeti minal ilmi. Beekumsarraa eega waan si dhufeeti. Fedhii isaanii jala yoo deemte gandi karaa harkatti oofe. Maalaka jechuun siif hin taane. Minallaahi jechuun rabbirraa. Min waliyyiin jechuun yaa. Ayyee tiisaadhaa fi walaa waaq jechuun waaqnillee siif hin taane jemma. Waliyyii fi waaq jechuun waliyyii jaalalloo jettee fassaruu dandeessa. Waliyyiin hiikaa baay'ee qaba. Ayyee asitti yoo wal hiikaan isaan lamaan waaqii fi waliyyi jechuunis akka ta'uu ni danda'ama. Min waliyyiin jechuun jaalalloodhaa fi walaa waaqiin jechuun tiisaan siif hin taane beekiyye. Kan ergamaan akka inni jaame nuti maal gaafanna gaa min baabi oolaa jechuun nuti baaba beekamaa gara jalqabaa irratti ayyee nuti fudhatamuu qabnaati. Walaqad arsalnaa jechuun wallaahi nuti dhugaan ergine. Rusulan ergamtoota baay'ee ni erganne. Min qabli kasiin dura ni ergine. Wajaalnaa lahum isaan saniifis ni goone. Azwaajan jechuun warraa fi haadha manaatii fi wazurriyyatan akkasuma ilmaanis ni gooneef je. Tun waan si qofarraan ba'e miti jemma. Ati ergamaadhaati dubartoota baay'ee fuuta jaanii sanaan wanni si tuttuqan hin jirtu bargaa. Nama akka keenyaati umaatii miti jaanii tun waan siin tuttuqan hin qabdu dhugaa namuma akka isaaniiti. Akkasuma maatis ati bar fakkaataa ergamtoota dabreeti. Azwaajan jechuun haadha manaa warreenii fi wazurriyyatan ilmaanis ni gooneefi. Wamaa kaana lirasuulin jechuun ergamaaf hin fakkaatu. Ayyaatee dhufuun hin fakkaatu bi'aayatin. Muujizaadhaan dhufachuun hin fakkaatu illaa biidinillaahi. Hayyama rabbiitiin yoo taate malee ergamaan muujizaa biraa baasee uummata fiduun qabu jamma. Likulli ajalin kitaab. Cufa qaaxaroodhaatiif barruudhaatiitu jira. Ilaawwanni hundinuu qaaxaroodhaan galmeeffamtee jirti jechuudha bargaa. Addunyaan tuniisi hankumarra jiraataniitiitu jira isummaanuu hankuma jiraattuu jira. Likulli ajalin je hayyee cufa qaaxaroodhaatiif kitaabuun galmee jira. Isaan kanaaf yeroon isaanii hoggaa geessanuma deemanimma. Kontoraanni isaanii gizee dhume asin tatta'anii booda akirumatti wal harkuu teessan amma. Yamhullaahu jechuun rabbiin ni haqa. Maa yashaa'u jechuun waan fedhe ni haqa. Wayusbitu jechuun waan fedhe immoo rabbiin ni dhiisa. Maal baanee si dhiidhoo? Wanni kun wantoota baay'ee jala qabatti janamma. Wanni hundinuu barreeffamtee jirtii jennemma. Kanuma barreesse san keessaa rabbiin hayyee garii ni haqaa ta fedhe immoo itti dhiisa. Ta rabbiin itti dhiisu sun maal faadha jennee adda babaasuu hin dandeenyu jechummaa. Saniifuu kuni maal jechuu wajji wal fakkaata. Maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ati bi khayrin minhaa jechuma sanii wajji wal fakkaata jedhan. Maa nansakhi wanta shaarru min aayatin jechuun aayata quraanaa irraa ow nunsihaa takkaa san isii si irraanfachiifnu na'ati jechuun ni dhufna. Ta isii san irra caaltuun dhufna yookiin qixuma isii san tuma isii fakkaattuun dhufna. Kana jechuun amma murtiin rabbii bakka lama qoodamte jechuudha. Qadaa mubramii fi qadaa mu'allaq qabdi jechuudha. Qadaa mubram jechuun wayusbituu sanimma. Mubram jechuun isa jala murame jechuudha. Mu'allaq jechuun ammoo isa rarraafamee hafe jechuudha. Ka durumaanuu rabbiin rarraase qaaxaroo memma umrii addunyaarra jiraannus ta'ee akkasuma rizqii ilma namaatiis ta'ee akkasuma gartee fayyaa isaatiis ta'ee jechuudha. Wanta tokko tokko rabbiin rarraasee san hambisee jira. Saniifuu laa yaruddul qadaa illa du'aa'u jedhan. Qadaa murtii rabbii deebisuu hin danda'u du'aa'ii malee. Amma du'aa'ii waan deebistu ni qabdi jechuure. Dhuga qadaa mu'allaqii san ni deebistimma. Qadaa mubramiin ammoo du'aa'iidhaan deebi'uu hin danda'u. Yoo sirra laaffate faa maleedha. Yamhullaahu rabbiin ni haqa. Maa yashaa'u jechuun waan fedhe ni haqa. Wooma duraan murteesse sanirraa wayusbitu jechuun tan fedhe ni dhiisa. Wa indahuu jechuun isa bira jirti. Ummul kitaabi jechuun haati galmeedha. Galmeen guddoon isa bira jirti. Ta fedhe ni haqa, ta fedhe ni dhiisa inni. Wa immaa nuriyannaka jemma. Yooniifis garsiifne yaa ergama. Ba'da allazii na'iduhum. Garii waan isaanii baallama goonuu sani. Yooniifis garsiifne. Fazaaka jechuun dubbiin tole jeugis gaariidha inuma. Oona tawaffayannaka jechuun yoo si jeefne si yaa ergama. Fainnamaa alayka albalaahu ati geessumaa sirra jira hin cinqamini. Wa alayna alhisaabu jechuun qormaanni nurratti nuutu isaan qorata hojii isaanii nuutiitu isaan ganaa qorataati saniif hin rakkatiyya ergamaa jemma. Warra makkaaf akkanatti isa rakkise kana baanaa baramma. Yoo asirratti azaabatti buufne si garsiifne fazaaka je. Dubbiin tole umaa gaariidha. Yoo si jeefnellee atittuma geessuu sirra jiraati. Kabooda qoratu nuyi maal goota. Awalam yeroo jechuun san harkanii jarri kaafirtootaa kuni. Annaa jechuun nuti naatil arda. Dachii tana ni dhaynaa nan kutu'a jechuun. Dachii yookiin biyya tana biyyoota addunyaarra jiran ni dhaqna je. Nan kutu'a jechuun isii ni hir'ifna. Min axraafihaa jechuun moggaa siidhaati. Maddii siidhaati hir'isaatti deemna jemma. Kana jechuun dachiidhaatiitu zaahiraan irra taa jechuudha mitimma. Asitti namoonni gariin dagamee waan malee kafassa rufaa jiramma. Dachummaan tunuu bakka duraaniin jirtu amma xiqqaachaa deemu jirti. Jawweedhaatiitu sadachii sanan maramtee jira jamma. Namoonni gariin wooman taane bakka sanatti oofa jiran. Sadachi maramtee jira. Amata keessaa yeroo takka eegee isiif ciniinti janamma isiin. Saniifuu yeroo isiin akkasitti eegee ciniinuuf akkanatti bakka eegee sana dhuftee dachii walitti dhiphataa deemtii jan lakkii jan sun kijiba. Dachiinuu mee laalijee gariin namootuma baay'ate kana laalee dachii gaafa dura abbootiin teenya dachii babal'oo qabaachuu turanii nuti immoo kunoo dachiin ciramte ciramte namni dachiirra wal ga'ee dachiin nama fuudhuu diddee jee tanaan fassaramitti jan amma. Hin taane maal jechuuf deema toohiida baana jechuudha rabbiin. Biyya takka hoggaa toohiida naquu fedhee hayyee nan kutu haa isiin hir'ifna jee. Min axraafihaa moggumarraa toohinni eeysarraa ka'eeti addunyaa tana wal ga'e. Madiinaa keessaa yookiin makka keessaa ka'eetuma addunyaa tana guutuu wal ga'e kunoo moggumarraatti deemee siin jamma. Yookiin nan kutuhaa min axraafihaa jechuun ulamaa'ota fi hayyoota siidhaa keessaa gatuudhaan janamma. Warri beekumsa qabu lakkuu keessaa deemuun namni beekumsa qabu hoggaanii fi dhume uummanni kun irra taasuma deema. Beekumsi dachiirraa dhabamaa deemu jira jechuuf deema. Wallaahu yahkumu rabbumaatiitu murteeysa. Laa mu'aqiba jechuun ka if duuba deebisu hin jiru. Lihukmii jechuun murtii Rabbii namni if duuba deebisu hin jirumma. Igbaanyiin hin jiru jechumma. Wanta Rabbiin murteeyse amma biiroo federaalaatiin dhaqa jettee jalarraa wanni ol deemtu takka hin jirtumma isaa olumaan jirani. Wahuwa sariicul hisaabi. Rabbiin qormaanni isaa saffisaadha. Yeruma waa xiqqootti qoratee fixa. Waqad makara alladhiina min qablihim. Warri mushriktoota kanaan duraa tooftaa baasee ture yaa ergamaa jemma. Makara jechuun isliminnaa tana dhabamsiisuudhaaf amantii tana hambisuudhaaf tooftaa baasani. Falillaahi ilmakru jamii'an tooftaan hundinuu tanuma Rabbiiti. Ya'lamu jechuun ni beeka Rabbiin maa taksibu kullu nafsin waan lubbuun hundinuu hojjettu ni beeka. Ee tooftaa Rabbumarraa harkataniiti Rabbittiin tooftaa baafna ja'an jechumma isaan miti wanni kanaan taane. Wasayaalamul kuffaaruun kaafirtoonni gana beekuu taa'ani liman cuqba daari nama gartee manni boodaa sun isa ta'u janamma manni jannataa bareedaan sun eenyu bakka ta'u gana beekuu taa'ani. Wayaquulu alladhiina kafaruu warri kafre inumaa ni ja'a lasta mursalan jechuun ati ergamaa miti siin janamma ergamummaa tee tana sirraa haquu barbaadan jee isaan biratti fudhataman qabdu. Qul kafaa billaahi shahiidan rabbumaatiitu gaya jeeni ragaa ta'uudhaaf beeyni wa beeynakum jidduu tiyya teeysanitti hima. Waman indahu ilmul kitaabi nama beekumsi kitaabaa isa bira jiruutiitu gaya. Umaa eega Rabbiin ati ergama je'ee ragaa naa bahe eega warri kitaabni buufame ati ergamaadha jaanii ragaa naa ba'an kunuu numa gaya jechumma. Warra akka Abdallah ibn Salaam warra akka gartee gaa ayyee ka Abu Lahab harkana warreen adda addaa ka amantii durii san beekumsa dhugaan qaban san ayyee sanumaatiitu gaya jiru dhugaadha. Tuni suuraa waa'ee mandiisuudhaa dubbattu jechuudha.